Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota kolbaa miidiyaa neetworkii kan daawwatu jirtan magaalaa Bulee Horaarraati. Godina Gujii Lixaa hammeen tokko mata duree bu'uura biyya cimaa jabduu jedhuun sadarkaa godinaatii fi sirnoota garaagaraatiin kabajamaa oolee jira. Kantiibaan magaalaa Bulee Horaa Bowaareen Gadaa uummati bu'aa bahii fi dhamaatii tokko malee odeeffannoo fi tajaajila barbaadu kamiyyuu iddoo tokkotti argachuun dhimma isaa yeroo ariitii fi qulqullina barbaaduun xumurachuu qaba jedhanii jiru. Hojii gaggeessaan mana qopheessaa magaalaa Bulee Horaa Obbo Baatuun Siidaa tajaajila iddoo tokkoo jalqabsiisuun adeemsa dheeraa abbaa dhimmaa xiqqeessuun tajaajila iddoo tokkotti karaa iftoominaa fi haqa qabeessa ta'een abbaa dhimmaaf kennamuun badhaadhina namaatii fi biyyaa karoorfame hojjetamaa jiru akka mirkanaa'uu fi gahee olaanaa qaba jedhanii jiru. Bulchiinsa magaalaa Bulee Horaatti qaamni tokko guyyaa cichoomina agarsiisa qaamolee nageenyaa fi sochii ispoortii dabalatee sirnoota garaagaraatiin kabajamaa oolee jira. Oduma wal fakkaatuun godina Gujiitti qaamni tokko guyyaa cichoomina mata dureen bu'uura cimaa biyya jabduu jedhuun sirnoota garaagaraatiin kabajamaa oolee jira. Kabaja kana irratti itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee godina Gujii Obbo Turaa Mallichaa guyyaan qaamni tokko cichoomina wayitaa kabajamu injifannoowwan galmaan bu'aa cichoomina lammiilee Itoophiyaatiin dhufan caalaatti itti fufsiisuu fi hunduu gahee keenya akka baanu dhaamanii jiru. Hoogganaan qajeelcha poolisii godina Gujii Komaander Geetuu Birbisa bu'aan guddaan gama hundaan galmaan aarsaa qaamolee hundaatiin dhufe waan ta'eef ammas nageenya keenya caalaatti milkeessuu fi misooma itti fufsiisuu qabu fiduu fi gahee guddaa qaba jedhanii jiru. Oduun wal fakkaatuun qaamni tokko guyyaa cichoomina mata duree bu'uura cimaa biyya jabduu jedhuun godina Gujii Lixaa qarcaatti qaamolee nageenyaatiin kabajamaa oolee jira. Hayya kabajamtoota daawwattoota keenya oduu ammaa fi qabannee tana fakkaatti hanga oduu biraatti walitti deebinutti nagaan nu turam.